guyyaarraa oduu ijoo isinitti himuudhaan eegallam. Muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed haleellaa Iraan Kuwait irratti raawwate balaaleffatanii akkasumas immoo Kuwaitin waliin dhaabbadha jechuun isaanii ijoo dubbii ta'e. Waraanni faannoo uummata Oromoo Wallagga Bahaa keessaa qe'eerraa buqqisaa jiraachuunsaa gabaafame. Iraan bakka muummichi ministeera Israa'el jiru akkasumas bakka walgahii dhoksaasaa dabalate hordofaan jira jette. Waraanni Iraan gabaa addunyaa raasaati jira. Boba'aan zayitiin doolaarri haalaan dabalaatii jira. Wiirtuun nuukilarii Iraan barbadaa'u ragaaleen saatalaatii mul'isaniitu jiru. Waraanni Iraan guyyaa arfaffaa itti fufeen biyyoota ollaashii aleeluu itti fufteetu jirti. Iraan imbaasii Ameerikaan buufata waraanaa, buufata doonii fi kanneen biraa barbadeessuu gabaaste. Iraan ulaa boba'aan addunyaa ittiin darbu ulaa Hormuz cufuudhaaf dhaadatte. Israa'el haleellaa qilleensarraa Iraanii fi Beerut irratti gaggeessaa jirtu cimsitee itti fuftee jirti. Ameerikaan haleellaa boombii ciccimaa fayyadamuuf akka jirtu dhaadatte. Iraanitti lakkoobsi namoota haleellaa Ameerikaa fi Israa'eliin du'anii 700 ol ta'uun Iraan gabaaste. Israa'el waajjira pirezidaantii Iraan magaalaa Taahiraanitti argamu haleeluu beeksifte. Iraan keessatti buufataalee fayyaa akkasumas buufataalee poolisii fi hospitaala dabalatee dhaabbileen adda addaa barbadaa'uu Iraan gabaaste. Israa'el waraanni lafoo ishii daangaa Libaanos akka qabatan beeksifte. Amma gara gabaasa guutuutti ceenam. Qubee miidiyaa sabiskiraayib laayik gocham yaada keessan koomentii jalatti nuu qoodam hanga dhumaatti qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraatim. Oduu keenya jalqabaatiin uummanni Oromoo Oromiyaa lixaa keessa jiraatu humna faannoo hidhateen qe'eerraa buqqa'uunsaa gabaafame. Uummanni Oromoo Wallagga Bahaa keessaa faannoodhaan mannisaa irraa gubatee loonsaa irraa aleelameen qe'eerraa buqqa'ee bosona keessa jiraachuunsaa gabaafamaati jira. Uummanni kun baroota hedduudhaaf waraana faannoo jedhamu kanaan haleelamaati jira. Yeroo garaagaraatti mootummaatti iyyatanis waraanni kun dhaabbachuutii hin dandeenye. Uummanni Oromoo qe'eedhumasaa biyya abbaasaa irra jiraachuu dadhabe akka bineensaa qe'ee qaburraa baqatee bosona keessa jiraachaati jira. Suuraawwan achii baanis hedduu kan nama gaddisiisanii fi kan garaa nama nyaatanidha. Uummanni naannoo sanaa akka jedhanitti mootummaan yeroo darbe opereeshinii waraanaa gaggeessuu eegalem addaan kutee deemuusaa hordofeem waraanni nutti hammaate jedhu. Kan durii caalam waraanni kun nutti hammaate namoonni hedduun nurraa kan ajjeefamam yoo ta'u gariin immoo kan humna qabu qe'eesaa gadhiisee baqateera jedhani. Qe'een qotee bulaa Oromoo kunis ibiddaan barbadaa'em loon kan argatan ooffatanii deemanii kaan immoo ajjeesanii deemuu isaanii uummanni naannoo sanaa gabaasaati jira. Haali uummanni kun keessa jiru haala baay'ee yaaddessaa fi gaddisiisaadha. Uummanni Oromoo kallattii garaagaraa irraa uummata kanaaf birmate rakkoo isaan keessa jiran keessaa baraaruu qaban iyyannoo uummata naannoo sanaati. Odeeffannoo keenya itti aanuun muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed guyyaa dilbataa haleellaa Iraan Kuwait irratti raawwatte balaaleffachuun isaanii gabaafame. Bulchaan Itoophiyaa kana dubbachuun isaanii kan ibsame haleellaa Iraan hordofee gaafa dilbataa ilma mootii Kuwait waliin bilbilaan marii taasisaniin jedhameera. Waraanni Israa'el Ameerikaa fi Iraan gidduutti torban darbe gaafa sanbataa eegalee hammaatee itti fufeera. Waraana kana keessatti hoogganaa Iraan dabalatee hooggantoonni olaanoo hedduun ajjeefamaniiru. Iraanis kana haaloo ba'uuf jecha biyyoota galoo galaanaa michuu Ameerikaa ta'an irratti haleellaa qilleensaa cimsitee itti fufteetu jirti. Haleellaa kanaanis miidhaan hedduun qaqqabeetu jira. Biyyoonni kunis mufii jabaa ibsachaati jiru. Kanneen haleellaan irratti raawwatame keessaa tokko immoo Kuweetidha. Ministeerri muummee Abiy Ahmedis marii ilma mootii Kuwait waliin marii taasisaniin birmadummaa biyyaa fi daangaa qilleensa ishee irratti haleellaa raawwachuu cimsanii balaaleffachuun isaanii maddi oduu Kuwait afaan Ingilizii gabaaseera. Akka gabaasa miidiyaa Kuweetitti muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed wanti raawwatame seera idil addunyaas ta'ee chaaktara biyyoota gamtoomanii kan cabsedha jedhaniiru jedhama. Muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed bilbilaan marii taasisan irratti lammiilee Kuweetii fi dhaabbilee biyyaa irratti haleellaa raawwatu balaaleffataniiru jedhameera.
Dabalataanis muummichi ministeera Itoophiyaa mootummaan Kuweetii fi hooggansi biyyattii birmadummaa biyyattii tasgabbii fi nageenya ishii kabachiisuuf tarkaanfii fudhattu deeggarsa isaanii ibsuu gabaafameera. Haleellaa Iraan dilbata giddugala bahaa raawwatteen Kuweet keessatti lubbuun nama tokko darbuunsaa ibsameera. Iraan erga waraanni eegalee biyyoota galoo galaanaa kanneen akka Baahireen, Kaatar, Saawud Arabiyaa, Yuunaayitid Arab Imireetii fi Kuweet keessatti haleellaa raawwatteetti. Biyyoonni Iraan haleelte kunneen hedduun isaanii kanneen Ameerikaa waliin hariiroo waraanaa qabanidha. Israa'el humna lafoo daangaa Libaanos dabalataan akka qabatu beeksifte. Tarkaanfii Iraan fudhachaa jirtuun waraanni Ameerikaa miidhamaa jiraachuunsaa gabaafame. Faransaay lakkoofsa boombii niikularaa qabdu akka dabaltu ibsite. Ameerikaan kanaan booda haleellaa hamaa Iraan irratti akka raawwattu akeekkachiifte. Buufanni waraana Ameerikaa Baahireen jiru guutummaan manca'ee jiraachuu miidiyaaleen Iraan gabaasani. Libaanos gara waldhabdee babal'achaa jirutti seenaa jirti. Haleellaa Israa'el Libaanositti gaggeessiteen namoonni 50 ol ajjeefamaniitu jiru. Israa'el jiraattonni gandoota Libaanos 50 ol akka bahan itti himte. Uummanni Beerut jiraatan sagalee dhoo'insaatiif hirribaa ka'aniiru jedhame. Tiraamp haleellaan Iraan waan itti fufuuf duuti USA kana caala ta'uu malaa jedhee dubbate. Humna waraana guddaa mootummaa Iraan kan ta'e gareen eegdota warraaqsa Islaamummaa Iraan Ameerikaa fi Israa'el irratti balballi Si'ool banamuuf jechuun doorsisani. Waraanni Israa'el Iraan Ameerikaa gidduutti gaggeeffamaa jiru biyyoota galoo galaanaa keessatti babal'achaa kan jiru yoo ta'u, dhaabbachuudhaaf waan jiru hin fakkaatu. Waraanni kun haala yaaddessaa fi hammaataa ta'een guyyaa arfaffaa itti fufeetu jira. Waraana gaggeeffamaa jiruun lammiileen nagaas gidduutti miidhamaan jiraachuun isaanii kan gabaafamaa jiru yoo ta'u, keessattuu biyyoota Arabootaa garaagaraa keessatti waraanni kun itti fufeetu jira. Iraan michoota Ameerikaati jettee kan yaaddu maraa niikularii dabalatee diroonidhaan biyyoota ollaashii aleeluu irratti argamti. Waraana gaggeeffamaa jiru kana keessattis lammiileen keenya gidduutti miidhamu kan jedhu yaaddoo guddaa qabna. Akkuma beekamu lammiileen Itoophiyaa biyyoota waraanni itti gaggeeffamaa jiran kana keessa heddumaan kan jiraataa jiran yoo ta'u, nutis immoo lammiilee keenyaaf yaaddoo guddaa qabna. Kanaaf immoo waraanni kun dhaabbatee gara dippiloomaasiitti akka dhufu barbaanna. Akka Tiraamp jedhutti waraanni kun guyyoota muraasatti waan dhaabbatu hin fakkaatu. Tiraamp akka ibsetti waraanni kun torbee 4 hanga 5 itti fufuu danda'a jechuudhaan guyyaa kaleessaa dubbateetu ture. Kun immoo akka Tiraamp jedhetti waraanni kun guyyoota amma kanaa itti fufa taanaan gabaan addunyaallee qaala'uutii danda'a, akkasuma addunyaan guutuun rakkoodhaaf saaxilamuu dandeessi. Ammayyuu akkuma beekamu boba'aa dabalatee akkasuma doolaara zayitiin wantoonni hedduun dabaluu irratti argamu. Iraan ulaa boba'aa addunyaa geejjibsiisuu nan cufa jechuun dhaadachuunsi immoo daran addunyaatti yaaddoo ta'etu jira. Kunis immoo rakkoon boba'aa addunyaa akka mudatu yaaddoo hamaadha jechuudhaan namoonni irraa dubbachaati jiru. Egaan waraanni akkatti addunyaa raasaa jiru keessattuu baha giddu galeessaatti rakkoo guddaa ta'ee jiru kun dhumni isaa yoomii eenyutu irra aanaa kan jedhu addunyaan guutuun gurra qeensitee dhaggeeffachaati jirti. Miidiyaaleen addunyaas gidduu kana dhimmuum kanarraa dubbachaati jiru. Ijoo dubbii addunyaati. Egaan lolli kun osoo gara dippiloomaasiitti dhufee xumuramee bu'aansaa irra guddaadha. Lolaan miidhaa malee bu'aan baay'ee argamu hin jiru. Egaan qaamoleen sadanuu gidduutti miidhamaati jiru. Israa'el, Ameerikaa, Iraan dabalatee lachanuu qixuma miidhamaa jiru jechuun ni danda'ama. Qabeenyi isaan qaban barbadaa'aa jira. Lammiileen hedduun waraana kana gidduutti miidhamaati jiru. Kanaaf dhimmi kun dippiloomaasiidhaan haa xumuramuu jenneetu barbaanna. Qophiileen keenya guyyaa har'aatiif qabanne kan hangammaa turaniiru. Qophii biraan hanga walitti deebinutti qubee miidiyaa sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Viidiyoon kun immoo namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf laayik godhaa. Yaada keessan immoo koomentii jalatti nuu qodaa. Ijoollee keenya biyyoota hambaa keessa jiran immoo lubbuu isaanii waan haa eegu jedhaa. Koomentii jalatti barreessaa isiniin jedhaa. Amma qophii biraa walitti deebinutti uraa bulaa deebana.